harkafuun akkam jirtu dhaggeeffattoota keenyaa sagantaan keenya qibxataa eegaleera. Qophii keenyaarraan komii uummataa Dargee Lixaa fi yaada mootummaa naannoo Oromiyaa. Akkaan aadde dhiibbaan turistii immoo gara uummata kanaa malee nama uummanni kun hin keenye irra ta'uudha. Malee muduuf barame san jechuudha. To'attoonni tiraafika qilleensaa Itoophiyaa sagal hidhaman waan hojii dhaabaniif miti jedhamu. Namoota manneen hidhaa Itoophiyaa keessatti dararaa argan keessa seenaa nama waggoota 23 hidhamanii. Yeroo qabamutti umriin koo waggaa 16 ture bara 1887 jechuudha. Odeessaalee gaggabaaboo firaa ol qopheessites qabanneerra. Sagantaalee har'aa kan isin biraan gawaan galaanaa bala akka nu waliin turtan kabajaaniin isin affeera. Namoonni to'attoota tiraafika qilleensaa Itoophiyaa hojii akka dhaabaniif gorsuu fi balali'insa idil addunyaa gufachiisuuf yaalaniiru jedhaman sagal to'annoo jala olfamaniiru. Abbaan taayitaa Siviil Aviyeeshinii Itoophiyaa namoonni kunneen hojii dhaabuu caala daangaa qilleensa Itoophiyaa waan maqaa balleessaniif to'atamanii jedhu. Hamza Huseen. Torbee darbeerraa eegalee to'attoonni tiraafika qilleensaa Itoophiyaa buufataalee Finfinnee, Baardaariif Maqaleetti argaman mormii hojii dhaabuurra turan keessaa sagal to'annoo jala oolfamu daayirektar abbaa taayitaa Siviil Aviyeeshinii Itoophiyaa Koloneel Wasaneel Hunanyaa irraa dhageenyeerra. Namoonni kunniin daangaan qilleensaa Itoophiyaa yaaddoo keessa jiraachuu xiyyaarri alaa dhufan akka hin qubannee fi hojjettoonni hojii dhaaban gara hojiitti akka hin deebine gochaa turan jedhu Koloneel Wasaneel. Uummatarraa akka balaan hin dhaqqabneef tarkaanfii fudhatamedha malee waan fedhan gaafachuu danda'u. Garuu daangaa qilleensaa cufanii guyyaa dila kana turuun baay'ee ulfaata. Kana caalaa garuu namoonni kunneen kan hidhamaniif daangaan qilleensa Itoophiyaa balaa qaba jedhanii waan dubbataniif. Kaan ammoo namoonni hojii dhaaban gara hojiitti akka hin deebine warra gochaa turanidha. Isaan hafanis akkaatuma seera isaa eeggateen kan itti gaafataman ta'u. Ode siraawu eeggatamallee kanau. Gannezaan biyyoon yaa'u hirgi bamiiloo malee masaratti hirgi miidhagani doonaa. Dursinee waan itti qophoofneef rakkoon qaqqabuuf malu utuu hin mudatin hafeeraa jedhu daayirektarichi. Hojjettoonni kunniin bulchiinsa abbaa taayitaa Siviil Aviyeeshinii Itoophiyaa jala haa jiraatan iyyuu malee daandii qilleensaa Itoophiyaa keessaa dalagu. Maalumaafuu mirga hojii dhaabuun gaaffii dhiyeessuu ilaalchise seerri maal jedha? Obbo Hadii Dhaqqaboo Yuunivarsiitii Finfinneetti barsiisaa seeraati. Keeyyata 157 fi 136 irratti mormii hojii dhaabuu gochuu hin danda'amu jedheetiin waan kaayuuf gochuu hin danda'an ture. Haala kanaan ammoo namoonni Siviil Aviyeeshiniitti hojjetan prooklaamishina kana jalatti waan hin ramadamneef akkuma hojjetaa mootummaa birootitti kan ilaalaman jechuudha. Hojjettoota daandii qilleensaa qofa osoo hin taane kanneen ittisa balaa ibiddaa fi hospitaala keessa hojjetanillee hojii dhaabanii mormii geggeessuu akka hin dandeenye seeratu dhorkaa jedhan. Kun immoo miidhaan inni qabu ilaalameeti jedhan. Fakkeenyaaf warri daandii qilleensaa yoo hojii dhaaban rakkoo uumamuun uummata hedduutu gaaga'ama. Warri ittisa balaa ibiddaa keessa hojjetan yoo hojii dhaaban lubbuuf qabeenyatu barbadaa. Kan hospitaalaas waan jireenya namaan wal qabatu waan ta'eef kun ilaalcha keessa galeetu. Kan seerri mirga hojii dhaabuu isaanii hin iyyamneef jedhu ogeessi seeraa kun. Isa daayirektarri abbaa taayitaa Siviil Aviyeeshinii Itoophiyaa Koloneel Wasaneellee Hunanyaa'u daandiin qilleensaa Itoophiyaa nageenyummaan isaa amansiisaa miti. Yaaddoon balaan mudachuu mallattoon isaa ni mul'ata jedhanii waan dubbataniif hidhaman jedhuuf abbaan seeraa Ahadiin wayita yaada laatan hojjettoonni daandii xiyyaaraaf daandii bishaanirraa mirga yaada kamiyyuu dubbachuu qabu. Garuu kan yakka ta'u yoo wanti isaan dubbatan soba ta'ee argameedha jedhan. Waldaan to'attoota tiraafika qilleensaa keenya balaliinsi Itoophiyaa keessatti taasifamu balaa qabaachuu male jechuun sodaa qabu ibseera. Abbaan taayitaa Siviil Aviyeeshinii Itoophiyaa garuu balaliinsi Itoophiyaa keessaa hundinuu rakkoo tokkollee akka hin qabnee fi inuma yeroo duraanii caalaa qulqullinaan hojjetaa jira jechuun ibsa baaseera. Gabaasa kana Hamza Huseen irraa dhageenye. Jiraattonni godina Harargee Lixaa waggoota darban keessa akkuma uummata Oromoo naannolee biroo rakkoo hedduu keessa jiraannus amma erga haaromsi dhufe hanqina bulchiinsa gaariin rakkachaa jirra komii jedhu dhageessisaa jiru. Dhimma kana furuuf cirootti kan argaman itti aantuun pirezidentii mootummaa naannoo Oromiyaa aadde Taayibaa Hasan kaleessaa qabee hawaasa wajjin mari'achaa jiru. Nama marii kaleessaa irratti hirmaatanii fi maqaan isaanii akka hin dhaamne gaafatan tokko rakkoo godinicha keessa jiruu fi wantoota ijoo maricha irratti bal'inaan haasa'een ture. Rakkoo dinagdee, rakkoo siyaasaa, rakkoo hawaasummaa bal'aa kan qabudha. Yeroo adda addatti hoggansi sadarkaa godinaa kana bulchaa ture. Hamma intala waggaa 14 gaara keessatti ajjeesanii bineensa nyaachisuudha. Hamma nama 30 ol aanota adda addaa irratti rakkaa ta'an fixuudha.
yeroo adda addaatti ijoollee garantaa dabarsuu fi manneen hidhaa akka biyyattiitti gaddigaleessa biyyaatti warra guuraa ture namoota sana akka irraa haan ummanni qabsoo godheen gara haaromsaatti murna dhufee fi murna biyya sana qoqoraa ture gidduutti amma qalmii guddaan kan jiru. Marii adde Taayibaa wajjiniin gaggeessitan irratti wanti ijoon ka'e maayinni maricha irratti immoo ejjennoon adde Taayibaan qabatan uummata mufachiiseera wanti jedhus jira isarraa nu himaame. Wanni ijoon qabatamee dhufe dhimma ajandaa hoggansa ammaan kana haayitarraa haasanii osoonii fi hubannaan qabinna hoggansa uummanni jaalatu hoggansa waan gaarii uummataa hojjechuu eegalee fi hoggansa haaromsaan dhufe gaafa itti gaafatamummarraa kaasanii uummanni ammoo lattii falmi jira warra taayitarraa weetti uummataa hoggansa maqaa haaromsaatti nu dhufe kana buusuudhaaf tattaattii godhuudhaan olola adda addaa irratti oofaa jira waan ta'eef. Hoggansi kun ammoo rakkoo eegaa jira amma jalqabbii gaarii jira waan ta'eef deemamaa jira gaafa jaamee qabsiifamu adde Taayibaan ammoo kana hubachuu hin dandeenye akkaan adde Taayibaan turiste ammoo fedha isaa fedha uummata kanaa malee nama uummanni kun hin teenye irratti jirudha malee kuma dur darame san jechuudha rakkoo jirulleen akka isin naafuftan kana waan hin ta'iniif murna hawaasaa mara hangan dubbisuutti kan keessan hin fudhatee kan goree qindeessaa fudhachuu diddee. Amma akka keessanittis akka fedha uummataattis wanti rakkoo godina Harargee lixaa furuu danda'a jettan maayini. Oromoon Harargeedhaa tokkummaan feene jaalalan feene fakkeessanii warri murni afartaa jiru warri taayitaa dhabee waan jiru sagalee murna taayitaa dhabee kana dhiisanii ani falajee kan yaadu nama uummanni gartee bakka buufate yoo hojimaata lafan qabsiisin tokkummaa Oromootiifillee gaarii hin ta'u. Ilaalchi uummata keessatti illee qabame gara biraatti deemaa fedhii uummataa ilaalu sagalee uummataatiin qaama uummanni akka buufatee eegamu. Hayyee amma marii adde Taayibaan mariisistu kun rakkoo godinichaa furee tasgabbii buusa abdii jedhu qabdu moo hin qabdan? Gonkumaa waabdii takkan qabnu maaliif dhimma bakka iddoo biraa guduunfamee dhume akka gartee amansiisuuf dirqii liqinsiisuu waan ta'eef rakkoo fi wanni diinaa toftu qaama dhufe kana dirqiidhaan liqinsaadha. Hoggansi keenya olaanu keessafuu kabajamoo muummicha ministeeraa Dr. Abiyyi Ahmedii fi obbo Lammaan uummata isaan jaallatu uummata isaan kabajuu fi uummata iddoo guddaa isaaniif qabu kana waan kana isaan sirriitti gadi fageenyaan laalanii yoonii fi kallattii qabsiisan malee gara biraatti deema. Hoogganaan waajjira koominikeeshinii mootummaa naannoo Oromiyaa Dr. Nagarii Leencoo mootummaan sagalee uummataa dhaga'uun rakkoo jiru furuuf murannoo qabaachuu nutti himaniiru. Kanti pirezidaantiin keenya adde Taayibaa Hassan iftoomina barbaachisaa ta'e yaaffii ka'e uumanii waliigaltee irra kan ga'an akka ta'eedha. Garuu immoo ammallee qaama hawaasaa garaagaraa haasofsiisuudhaaf beeylamatanii akka jirudha. Mariin kun raawwanne waan ta'eef ammuma akka waan xumurameetti kaasuun dogoggora dhachuudha. Mootummaan naannoo Oromiyaa nama gaaffii uummataa deebisu hin ramadu amantaa irraa hin qabnu jedhee kan kaasu uummata miti caasaa mootummaa keessaa fedhii aangoo kan qabu akka ta'e beekamu qabaa jechuudha. Kana mootummaan naannoo Oromiyaa amma kan inni gochaa jiru fedhii uummata kanaa dhaggeeffatee tajaajiluuf fedhii isaanii isaan gammachiisuuf isaan tajaajiluuf malee isaa ala tarkaanfii fudhatu tokko iyyuu hin jiru. Maaliif jenna kana immoo filas mootummaan mootummaa ta'uu kan danda'u fedhii uummataa malee ta'uu hin danda'u. Kana beeka mootummaan naannoo Oromiyaa. Dr. Nagarii Leencoo dhageenye dhaggeeffattoota keenya. Kacaqasaa jirtan raadiyoo BBC sagantaa afaan Oromooti. Amma immoo odeessaalee addunyaaf biyya keessaa gaggabaabsitee nutti himuudhaaf Firaa'ol Balaayas jirti. Galaana Galatoomii godina Daawuroo aanaa Asiiraatti har'a sigigoo lafaa rooba yandoo booda qaqqabeen namootni 12 lubbuun yoo darbu 4 immoo miidhamni jabaa akka irra ga'e FBC'n gabaaseera. Namoota du'an keessaa reeffi namoota 10 gargaarsa hawaasaan kan argame yoo ta'u kan warra hafanii lamaan barbaadamaa jira. Balichaan qabeenyi miiliyoona 1 shallagamu barbadaa'eera. Dooktariin gana 85 waggaa kurnoota dura daa'imman mormitoota mootummaa Ispeen hataa turan himataman. Dooktarichi daa'imman reef dhalatan hatuun deeggartoonni hoogganaa loltuu biyyattii akka guddifataniif kennaniiru himannaa jedhu haalaniiru. Ines Madrigaal dubartii ganna 49 yoo taatu daa'imman yeroo hataman keessaa tokkodha. Akkas jetti.
Hoy es un día muy importante. Esperamos que Guyan Haram Seisa, Wangas de Sonne France Ruskel Misen, Lutika Tibietin Hakamerkani Sushi Akalaluf Nugarga, Namadai Mangurgura Pitasuri Kanabalali Fichukam. En el tráfico, en la compraventa de bebés. Minister Ittisat Aliani, Elizabeth Trenta, Hokora Amma Libya Kesajruf, Harki France Kesajrajadan, Hogana Biyetti Yerosi, Colonel Gaddafi Busufi, Namota Naga Olchuf, Neton Loltu Yobobas, Alianin Bufatat Iyara Warana Yohayamtu, France Garu Mormatur Tejadaniru. Oduna Raf Kabate Kanumagalan. Aye, Galatomi Fra. Ijoollum maasa so burraakeen kuufin gara qabsoo hidhannoo tiseene. Nama ganna 16 osoo jiru qabsoo hidhannoo keessatti qabame mana hidhaa gale. Garii umurii ijoollummaa fi kan daddarummaa guutu mana hidhaa keessatti fite waggoota 23 booda geessa ganna 39 ta'e mana hidhaatti ba'e. Seenaa manneen hidhaarraa torbee kana isin biraan geenyu kan har'aan Baqqalaa Toma nama kana dubbiseera. Makanko Nasruddin Ali Muhammadin jedhama. Iddoo dhaloota koo godina Harargee Bahaanaa Beddennooti. Bara 1987 qabsoo hidhannoo siyaasaa keessan ture waraana ISL kan jaarraa Abbaa Gadaatiin hoogganamu. Qabsoo qabsoo hidhannoo siyaasaa irra jiruun egaa qabamee fayidaa seenee yeroo san umriin koo 16 ture. Jaalleewwan qabsoo isaan namoota 13 waliin kan qabame Nasruddin Aliyyi osoo namaa fi ifa aduu hin argin waggaa 1 ji'a 6 mana hidhaa waraanaa magaalaa Harar keessatti lafa jalatti hidhame. Waggaa 1 ji'a 6 booda gargaarsa fannoo diimaatiin gara mana hidhaa godina Harargee Bahaatti geeffaman. Manni hidhaa godinichaa Nasruddin Aliyyi poolisii naannoo Hararitti dabarsee kenne. Poolisiin naannoo Hararis himannaa siyaasaa ittiin qabame dhiisee yakka ajjeechaa nama dhuunfaa kan Nasruddin quba hin qabu jedhuun himate. Kukata'e ega to'annoo jala oolee waggaa 3 booda. Yeroon qabamutti umriin koo 16 ture bara 1887 jechuudha. Yeroon ammoo itti qaxaabiddi natti dhiyeeffatu bara 1990 waggaa 3 hin booda jechuudha. Mana murtii waggaan geessamu garuu manni murtii loogii kana bal'ee naannoo irratti gaggeessira. Fannifamee ajjeefamu murtee du'aa natti murteessani. Manni murtii naannoo Hararii murtii du'aa yoo itti murteessu Nasruddin ragaa yakka ittiin himatame irraafachiisu akka dhiyeeffatuuf carraa hin arganne. Abukaatoon dhaabateefi tures doorsisi adda addaa irra gahaa waan tureef haqa isaa falmuufi hin dandeenye. Kun ta'ullee Nasruddin abdii hin muranne gara mana murtii walii galaa naannoo Harariitti ol iyyate. Oliyyannoo hoggaan dhiyeeffadhu abukaatoon haadhaa buuti jennee ofuma biyyaaf beellama deddeebi'aa ture. Beellama 21 deemee waggaa 2 guutee ergaan beellama deemee booda ammas deebi'anii faallaa seeraa haala ta'een oliyyannoo biyyanarraa cufe. Ammas Nasruddin abdii hin muranne gara mana murtii jibbaataa federaalaatti ol iyyate. Haa ta'u malee ol iyyannoon isaa achi buutee miila bakar waaree taate. Yuunivarsiitii Haramayaa muummee seeraa irraa gareen tajaajila seeraa bilisaan kennu ol iyyannoo Nasruddin barbaachu gara mana murtii federaalaa deemus maqaan isaas ta'ee galmeen isaa hin argamne. Komishinii mirga namoomaa Itoophiyaa dabalatee qaamolee mootummaa garaagaraatti iyyatus fala dhabee waggoota 23 mana hidhaa turuuf dirqame. Turtii kana keessattis dararaan adda addaa irra gaheera. Duraan dhala 1993 yookiin du'aatiin akkaan adamuu biyyaan natti murteessame. Biyyaa kanarraa kaasee konsolata miila fiyyachuu hidhuudhaan waggaa 3 guutuu konsolata guddaa humna fiyyaa oliin irratti hidhuudhaan akkasitti ture. Akkasumas harka fiyyallee sibiilaan na hidhanii turan nyaata gahaaniin dhoorkamee argamsuu fiyyarraa akka miidhaan goo filaastikiin irratti uluudhaanii fi miidhaan fayyaa cimaan akkanarra gahuun taasifamaa ture. Waggoota 23 booda mootummaan dhiifama godhee fi yoo bahu maatii isaa keessaa kan lubbuun jiru harmee isaa qofa. Dararaa mana hidhaatti irra gaheen rakkoo fayyaa isa mudateefis haga ammaa yaala hin argatin jira. Kun seenaa Nasruddin Aliyyi Mahammadi. Seenaa manneen hidhaarraa torbee kana simbiraan geenyuudhaa Nasruddin Aliyyi amma jiraataa magaalaa Beddennooti. Dhaggeeffattoota keenya sagantaaleen qixxataarraaf jennee kanumaan gammaatti hordoftanidha. Odeessaalee biroon biyya keessaaf alaa garuu fuula feesbuukii keenya BBC News Afaan Oromoo akkasumas marsariitii keenya irra ni jiraatu. Dubbisaa jaaladhaa qooddadhaa waan nu hordoftaniif galatoomaa faraa bula.